نرى كيتني ده deemaan jiru. البيكن Albeellee natti kennee deemaan illee jiru. Silum jettee dandee fungaa Filipiinii fakkaatu saniif jecha yaaddoo hijifte. Awaati dubbii mataa keessaa yoo waggaa kudha ittootti yaaddoo mul'iftu jettee beeran. Waggaa kudha ittoo. أكمل من الزرع Wallaahi kolaata ni kolaata. Irraa hin mura wallaahi billahi. Kai bayya mummoo jiru dura ndaani. Yaaddoo jaballeessanii arganii beektaare. Kai waggaa kudha ittootti yaaddoo hin dandeessu. أتو كاي بين الناس بيدرب فهمتي دائما نقعد هذا كواسي تلبس وأنا بتاعنا كاسة تنو فينا اللي توب سنة تجزين البيس كن Ngeen. ورمو Yoo lubbuun Nageen. biyyaa جرو جرتو كوجم تو تافي كوجم تو تاكي الحمد لله بيها راجعين تنين جرا إذا كم بيتن مدرا كم شكنا كده أجيء شاتين جرني تنين تورن بايل ويدامي ولما قالت إنه دوية تنين جرا جنة تنين فونة تنين قطورا أسيباني أكما أرجيتا أكما فيديو درورة ترجيتنا على منايا تنين تتكا فالأنسو تو كيس سينة تنين أسر رافوتني باتنين ملء mana kanatti dhiiftanii tiniin hin deemtan jettee tiniin yaa'ee tuutti gootee sababa sanii asirraa fuunee gadi hin baane akkuma nu gadi hin baane namootuyyuu arabni itti dhufte erga arabni itti dhufe namootuyyuu arabni eessatti hin deemtan nuun jedhan akkuma argitan namichi laaffatee tiniin jira kan walii qabannee deemuuf hin jiru arabtichi nu gaafatee naannoo mana yaalaa keessa jirra namni kun nama kenna dhukkubsate nuunis wal beeknu dhukkubsate karaa gubbaarratti lafa dheetiin argine achiin fuuneetti mana yaalaa keessuudhaaf deemna jennaan arabtichi illee Kesanaan naanis eegisiin gargaara jedhee tiniin makiinuma isaatiin fuudhee mana yaalaa geessine. Erga mana yaalaa geessine ammoo yaalaa goonee fi alhamdulillah ammoo waan rabbiin nu baaseen hedduu takka dadhabee afaaniin nu dubbachuu hin danda'u waa nyaatu dhuguu doktoroonni achitti gurguranii fi waan silaa fuudhamuu fi qabullee harkatti nu kennan akkasii fudhannee achii baane erga dawaa saniin fayyadame booda xiqqoo haa dubbate alhamdulillah galata rabbi ammoo sochitti dubbate kanaa ammaa yoo dhufneetiin isin dura hin teennu inni illee ammoo كلا تربيتي ونمبر فتوى لبون يسالي مركتي مباني الحمد لله إذا مو توي من يالاتي بابني ما ندرا نمدرا كستوري مدرا توماتو رسانجي سنتين توبه أتشي سنة ياتي منا يادو مو توي منا راباتي تنين تورته يادو رباچا باتي جالا جينه سبب سني جوللين كو بتاور نه رفني تين ولا جولر رتر دوينه جولن ولا نورا بنتي ما مگر بنا وستني منا كيستي نه دين فيديو بنا وسي ورا بتر هاتي منا سامو توي ما من انجر تو يادو برباد كرتي وانت اكو رغيتن namni kun har'a illee dhufeetiin bakka kana taa'eetiin hin jiru. Wanni ana na aarsee fi ana mootuu mana kanatti na fide sa'a kanatti jechuudha bakka sanii san nama fisiisee bakka sanii na fide. Yaaddoon bakki inni jiru yoo inni beeke malee namni beeku jiru. Namni beeku isa qofa. Haati manaa yaaddoon mootuu yaaddoon eessa barbaacha akkasiin deemti naaf hin galle nama biraa barbaacha deemtee yaaddoo barbaacha deemtee san gaafii guddaa ta'e. Aduuf isin tuniin gaafadha. Ammootu mana yaalaa sanii wajji fuunee teenyeen bakka duraan itti dura tuttumaa turre geessinee achiin nu geennaan achumarraa nu bira of duuba deebite. Erga of duuba deebite yaaddoo barbaaddu yaaddoon isiin barbaaddu eessa moo bakka bira kutte. Yaaddoo isaa harkaa qaban isa kan namicha kana ta'u bakki inni jiru beeka. Ishiin ammootu addatti bakka kaatti hin qabdu yaaddoon isiin barbaacha deemte hin jiru walumaa galatti. San ammootu yoo isiin dhufte naaf gaafata. Erga ammootu gurbaan amma duraa sun eessa kutee jechuun keessanillee afaan qabu. Gurbichi ammootu akkuma argitan namicha kana ajjeesu malee jedhee kiiloomeetira san hunda qaxxaamure wanni inni bakka kana dhufeef isa kana ajjeesuuf yookaan yaaddoo bakki inni jiru baasisu yookaan ajjeesu jedheetiin tokko tokko ammootu wanti haati manaa yaaddoo jiraatu illee dhugaadha maaliifi namichi kun har'a yoo asitti du'eetiin hin jedhe yaaddoo booda arguu hin dandeenye. Yaaddoon isa achitti du'a inni illee asitti hin hojjeme inni yaaddoo illee achitti du'a. Kanaafuu ammootu gurbaa kadhee asitti argitanii jirta waan inni namicha kana godhe kadheetiin firraa asitti ammoo bitanatti dalagaarraa guyyaa takka namni arabni dalagaarraa namaadha. Sababa sanii illee wal qabatu nama kana kadhadheetiin makiinarra kaayee ofirraa geessee inni kun ammootu hiriyaa kiyya xiqqoo ishee nama tasgabbaa'aadha nama of to'achuu danda'u. Saniif isa kana qabadheetiin irra bakka kana dhufeetiin isa hojii makaan illee dhufeetiin dhufe maaliif isa sana ammootu yoo deebiseetiin bakka kanatti hojii deebiseetiin illee makaraa inni harkatti ajjeeseetiin yaaddollee dhabnee ifaa jetteen sun guutuu lafatti qabdi. Nuti ammootu amma yeroo kanatti jechuudha nama kana waan barbaanne gochuu dandeenya taatan. Garuu ammootu tokko wanni nu calleessiseetiin waan keenya jechuudha duubatti nu harkisu tokko sabummaadha ormummaa waliin qabna. Namni kun ammootu nama guddaadha nama abbaa keenya ta'uu danda'u nama yoo abbaa keenyaa miti nama akaakayyuu keenyaa ta'uu danda'u. Kanaafuu yommuu waa hedduu ilaallee irraa qusannee ammootu akkaataa inni taa'u kana taa'utti hin jiraatu. Maaliif namni isa harkaa qabu sun alagaadha diina ormi ammootu namaaf hin naatu namaaf hin qabu. Akka feetes gooti maaliif namummaan sun ittiin dhaga'amu atiin kun ammootu hambaa
ambi ambaan kun nu fakkeenyaaf nama akka mataa keetti Oromoo fi nama biraa yoo wal bira qabeetiin ilaalu waliin madaalchisu maaliif nama Oromoo tokko waan barbaade irraa raawwachuun natti ulfaata garuu akka biraa waan barbaade irratti raawwata innummaan namnummaan kunuu jechuudha asoo namni amma isa qabeetiin akkatti isa bira taa'utti jiru kun Oromoo ta'ee diina san ta'ee yaadduma sanuma ni jiru turte baata maaliif diinni akka naatoo isaaf hin qabne beeku nuti ammoo tuyyuu nama keenya saba keenya dhiiga keenya jenneeti harka irra qabne haga sa'aatana innillee ni dhageeffatu malee sila akka diinaa sanitti akka yaaddoon ta'aa yoo san argite jeekan keetti akka isaa yaaddoo gochuu jiran san si gochuu wallaalee miti kabajaadhaan nama guddaadhaa sababummaa takka walitti qabnaa jenneeti niin jechuudha harka kanaan sirra qabu yaaddoo hin fidda taanaan yookaan ammoo hunduu daangaa qabu wanni godhanii jiru daawwattotaa fi hordoftoota kennaa dhiigni asirratti argitan kun dhiiga namicha kanaati dhingaddaa gurbaan sun qalbee kanaan isa kana qalbe dhiigni isin asirratti arguu jirtu kun ammoo dhiiga isaati. Adiis yoo nutti himsiisaa kiyyaan. Laati kanuma gaafata beektaa maaliif himuu didanne bootanii kiyyaan ni jiru. Hawaati gurraamuu feetaa sana. Dhiiga kanarratti. Gurraamuu feetaa sana. Gurraamuu feetaa. Koomee godhanii ati beektaa baluu deemta. Eessaa ta'e bitaa boota inni jiru himi boota yaaddoon jiru himi. Inni tennaan isu gurraan. Inni si godhaan si muree anammoo sirraa buusa moroona. Himi deddeebi. Daadhii simeetillee waan akkanaa wanti jedhanii abbaan hundis kan gurbaa kan inni sababa kana walulleetti hin fuudhetiin kun hin beektaa boota inni dhufe achi deebise. Isa ormii waan inni oolaa dhufee ajjeesuun na fidde malee boota kana jecha. Ajjeesaa kana si mana si bara. Akkamitti kanaaf na fidini? Fayyaan qabdu walitti fide. Gurbaa kanaan inni eeggata fuudhee narraa deemtu malee jedheetiin kattee kadhaame kana si oofee sababa kana. Namichi kun akka duullee hin barbaadu. Yaaduu isa ormii akka isa warri jiraate inni yaaduu inni taa'u jiraatu. Amma walumaa galatti waan asiin jedhu qofa goota. Kaagam. Waan asiin jedhu qofa ajjeesiin na fidde malee necha waan inni isiin jedhu godhaan jedhu moo waan goota na fidde. Amma walumaa galatti dhiifama wajjin jechuudha. Afaan kee qabatu bitaa jechuudha. Waan ani godhi isiin jedhu fichaa godhi. Yaaduu guyyaa beekee jira. Guyyaa meeqa gama barbaadu yaaduu hin jaabde. Isaan warreetu ni necha ana haa gaafatanii waan jiran marii. Waan isaa jecha ana haa gaafatu. Ani itti gaafata. Namni si gaafatullee hin jiru ani akka namni lubbuun namaa sarkatti baatullee. Akkamiin lubbuun namaa sarkatti baatu? Akka lubbuun namaa sarkatti baatu. Warra haadha manaa isaatti illee wal ittiin dubbadheen kun namichi warra jira abbaan sumayyaan warra jira. Yaaddoo dhufe taanaaniin abbaan sumayyaan nagaan ba'a. Yaaddoo hin dhufe taanaaniin abbaan sumayyaa wayiitu hin jiru harka jira yaaddoo abbaan sumayyaa gara biraa hin barbaadaa jennee itti meeshaa tokkiidhaan dawwalee sana dubbisiisee nagaa gaafachiisee dubbisee warra miila yoo dubbisee yaaddoo fidaniitiin bakki inni jiru barbaadaniitiin bakka jaarsi kun yaaddoo itti awwaale barbaadaniitiin yoo yaaddoo fidaniitiin dhufan abbaa sumayyaan akka bahuuf itti meeshaan jira. Kana ammoo jechuudha ati wanti ati gochuu qabdu tokko na gargaarteetiin akka yaaddoo bakki inni jiru finnu qofa malee dhufteetiin si gorraa fi namicha abbaa ajjeefteetiin yoo jette maa inni faayidaan dhufu maa inni faayidaan kiyya garraa ifaajeetiin hin jedhe lafatti bataa bara gaafa namichi kun asitti yaaddoo na chiddua maal kulaa garraa ifaajedheen akkas taate. Ifaajeen fi ani lubbuun yaaddoo lubbuumaan kan taatee buusu malee yaaddoo lubbuudhaan argachuuf malee waan kan hunda irraa jiruuf jechuudha mootummaan namni dhuunfaa waan amma dalagaa jiru kanaan irratti yoo qabameetiin hin jedhe barra yakka guddaa keessa seena. Yaaddoo jaballeessanii arganii feetaadhe. Yaaddoo jaballeessanii. Waan irraa muranii arganii feetan. Anamma osoo yaaddoo harka muranii nuti hin argine harka isaa dhiisee morma isaa muraaman. Amma walumaa galatti waan ani siin jedhe qofa godhe. Waan ani si fidee billee jechuudha. Haa jirtee namicha kana gorraa maal taana jettu fillee. Ilma keenya jedhanii ilma dhabeeti. Ilma keenya raasa si yaadatii miti ilma jedhanii ilma dhabeeti. Atichi xawwaltuun ilma bara. Kan achitti alagaadhaa kennitee ilma nama ilma jettara. Mormaa gubbaa kanarraa si giddaan afaan takkan dubbate. Ilma keenya jedha. Achitti xawwaltuun maayin ana ilma. Maali namni akkana hiriyaa abbaa biyyaatiif yookaan ammoo bara akka gahu ta'uu dandeettaa kana gara manni jira malee akka godheetiin jiru ciree akka shunkurtiitti kattafeetiin goomas darbeetiin yoo jira namni tokkochi dhufee na gaafatu hin jiru. Eenyummaa kee namni dhabee kun jiru bara. Morma kee darbe murtaniiti
Umaman nadar buudeen tani rabbi sin qabeetiin maatii mana ati mana fichanii ara wajji. Amma illee yoo heetan gootan maal fiin kii lafan fatu. Ilmaan tiyya isin hin argin. Ammallee barnu. Ilmaan tiyya isin hin argin hin dhageenye utuu isin dhageette akka illee isin nyaatte akka kan ariitinsa. Kilgalin nyaata. Ilmaan teessee miliyoon boodan dabalii. Saati ashoof jirtu maal qadi jirta? Sagan ajje. Yoo gurbaa kanatti ka argatan taate dalaga. Ajjaasuma kana yoo hin takka ajjeesiitu maamuu takka laggayna walumaa galatti waan galee haa galoo jettee. Maalatta isinii hafe. Karooliin gurraa Romaanaa jedhama rabbi isin qabe bare. Aawwa jaartaa lamaanii gajjal. Abbaasuma yaa. Waan abbaan nama nyaattee maqaatti goota. Sila booyya ni gadi jedhu. Sila mijattii dandee fungaa bilbiinii fakkaatu sanii jecha yaaddoo hijjifte. Aawwa ati dubbii matana keessaa yoo waggaa kudha ittootti yaaddoo mul'iftu jettee beelaan. Waggaa kudha ittoo. Akkana mul'ifta. Irraa hin kolaata. Hin kolaata. Irraa hin kolaata. Wallaahi bilaa. Waggaa kudha ittoo mul'iftu yaaddoo. Bayi dubbii sana keessaa kalaas. Naani sunjaa. Bakka dubbii sana keessaa bayi. Kai berapa? Wali kata gitu itu yang tanya ke bem. Kai yang mau jadi itu terus tanya. Kai, wagah pun itu dia tu yang Asal kena dah. Atu kai bela sih terus kami tidak mana pada tu kau tu lepas. Anda macam mana kau itu ni per? update dia tu nak kira jangan kalau aja gini sama sih. Kalau punya kau sabar no. Kalau ada temu dubbii sana ke saya bayi dubbii sana. Wah, sabar no. Abu kata ni abu iya. Coba sih. Kalau terus sekolah sana. Sekolah ini. Menjira rabbiin ganaadha. Ay, rabbiin kan kita jual lale dini cibir rawat. Intartiya filistiin finyaan hin qabne san inni baattu si jedha ofere finyaan hin qabne. Ay, Isa maattu si jedha ofere. Amma asal tak kalian tu ni suralle kali pak. Wan tarik kesan macam Yusuf begini. Ega, kau jam tu tak? Tahu tu tak? Erga, aku mau betul. Kurba aku tu lebih ni jalan sabu bunguan kanatif. Walitti buuneetiniin kadhee narraa deemi jedhee fuudhee konkolaataa irra kaa'ee biraa deemi. Amma kunillee akkuma argaa jirtan kana walitti bu'uudhaaf deemi. Gurbaan kunillee narraa haa deemu. Maaliif amma narraa deemu? Narraa deemu. Oromoo nagaatti. Amma walumaa galatti narraa ka'e deemaa jiru. albee kenna. Albeellee natti kennee deemaa illee jiru. Waan taane keessatti nama finaallee tu obsaan fixachiisee albees kenna. Ingeen. Oromoo yoo lubbuun nagaatti. biyyaa naan